Oromoodhaa hidharraa hiikamuun doorsisa jalaa bahuun ajjechaan irraa dhaabbachuun sirni bulchiinsaa gaarii diriirfame Oromiyaan ilaafee ilaameedhaan buluun gaahuni rakkoo Itoophiyaatiifis hiikataha akkalumatti illee tasgabbii gaafa Afrikaatiif illee waan gumaachuu qaban artikilli kun waan torban kana lafa kaa'e figaa yeroo ittiin qabu tabira sedduudha qabxiileen torban jajjaboon kana duuba qabxiileen kun hedduudha beetee wal dubbisiisaa jira mooraa qabsoo Oromoo keessaas birgeediin beeytoota Oromootillee asirratti hundaa'uudhaatii fi haala jirullee isaanis xiinxalanii dabalataan yaada kannataa jiranii akkanumatti illee beeytoonni beetii Eritiriyaatiillee wayyaanillee artikila kanaa deddeebisaa dubbisaa jiranii soga dhukaastiin gara Oromiyaa Today-dhaan dhuka'e Asmarattis dhagahame Maqalee fi Baardaarattis dhagahame akkanumatti illee Washington DC-dhaa fi iddoo qottee duudaan jirtu keessa waca baay'isiisee jira. Kanaaf dubbisa taaftellee gaabti waan irraa arganne kana hayyoonni Oromoodhaa waliigalatti waan nama gammachiisu keessa taraa duraatiif beetee siyaasaa geopolitiksii gaafa Afrikaadhaatiif sadarkaa sanitti taphachuu isaaniitiif beetee ilillii naharaa fi sanii jaa. Dhugaadhaa beeytoonni Oromoodhaa biyya keessatti yeroo adda addaadhaa miidhaa jirtuuf madu dubbatan. Haa taatu sadarkaa akka ammaa kanatti gurmuu isaanii bal'oo warra PhD qaban irra guddaan isaanii nama 100 lakkaa'aman muraasa tokko amma birgeediin tokko ta PhD qabdu ta Oromoodhaa Oromiyaa bira kuttee Itoophiyaa bira kuttee Asmaraa beetee akkasitti baareessuun sodaachisuun hedduudha nu gammachiiftee hayyoota keenyaaf harka dhoonaa bakka jettanii salaamtaa isanii kanneen amma wanni isanii hin jennugaa beekadhu birgeediin tun iftuffachuu hin qabduudhaadha. Duraan ABO fi KFO fi OBO qabna jechaa jira amma immoo beeytootas ni qabna akka jennee isanii hin dhaadannu kamee kun Namulatu so waligalatti beeytoonni Oromoodhaa birgeediin beeytoota Oromoodhaa hagalato ilillii naharaa fi Oromoon nama baratanii qabdiinu beeka listii dheeraa guddoon san hundinuu birgeedii PhD qabdu jechuudha. Birgeediin PhDdhaa hagalatoomanii falbii isaaniitiif isaan dinqifannaa ati wanni amma jechuu barbaadnu itti fufaa. Dhimma Suudii irraa illee haa dubbachuu baradhaa jechuudha. Balkuniifiifuu meeshaa waraanaati jechuudha. PhD keessan kana Suudii illee akkanatti illee akka nuu beeytee fincaan irra baasiftan abdii guddaa qabna. Oromoon nama baratanii qaba arkuun tuni laaveejii guddoodha jechuudha. Uummanni Oromoodhaa bikkatti rakkate hundattuu birgeediin PhDdhaa kun mul'achuu qabdan. Selectively boo'uun nu fayyaddu jechuudha. Haasofni beeytee Isaayyaas Afwerqiidhaa Oromummaa xoquun isaa yoo hagan isa mufachiise haabliidhaan nu qalaa jiru kan dhiiroo akka migaraanti sanii jabaatee jechuudha. Nama 47 yeroo ammaa tana keessa Suudii keessa rakkataa jiran kana birgeediin PhDdhaa gaabeetee isaaniif sagalee tahuu tana barachuu. I think full frontitti adda durummaadhaan beeytee gurmuu teessan tana jabeeffattanii kunis konfedereeshinii Xaaliyaan beeytee federeeshina Oromoo Civil Society Australiaadhaa maqaa isaanii peejii torban dabreellee bal'inaan isaan ibsee jira waraqaa cimtuu balaaleffannoodhaa waraqaa baate keessaa waraqaan jabduun Isaayyaas Afwerqii dura dhaabbatte ta federeeshina tana jechuudha federeeshinii Civil Society Australia dati galatoma jennani I think obbo Nasir Khalili fi akkalumatti illee obbo Absalaam Aliidhaa deebinee dhimma kanarratti sanii afeerree yaada isaanii akka nu kannatan ni goona. Gabaabinaan akkaataan waraqaan tun gaatti ibsitee honestly waraqaalee baatee hundarra waraqaan akka jaarmetti balaaleffannaa baafteera jabduun tana Toka Oromummaa qofaa miti Oromummaa bira kutteetu waan jarri kaabni waan as deemuuf ummata Oromoodhaatiif dawala hirriibaa ka'uudha amma ka'a jechuudha waamicha malallabii Oromoodhaan of eeggadhu of quba qabaadhu hirrafi jechuudha fakkaatee jechuudha. Xaaliyoota hedduu dhaabbe Oromia Today Federation Civil Society I think ABOnis baasanii jiran
وبونس باستجتي تعبوني هدون أتي جوار محمد خلرت ياد خلنتي جرا بكهدوت دبي أسمرا سنة رولي قال لي فكاتي تري إسايا سافر كيري اللي خاغلتو بتكونو غوتي أما اللي تبرا تكنو تدي بس يناني تري أكشف بوميلتي إسايا سوني جنوني يقدر لين غلطومي تكمل تدي بس بيتي أورموما خجي خوني هنجي نيتي مي تفسير ساكا غاري بابل لسي دبودو يناني تري مي نيتي مسياسة بيتي تيني خيسة تاركا نغا تنتوني أمتا هنيا مركان سوني سيني مالا تري غبابينان ورا براتي خورمودا بيتوني خيني ألفاد داغلاتوما نجرتني خيسانو خارف ملفتني أمو بكون داتو دومون لتني غاري بيتي ففجعتني خان زارا ميديا غبرا خان بيتي تيمي هيتش غبرا خان إتيو فورم غبرا مورا بيتي خطدو داداتي وياني دا أوويسو دونتاني غرمو تيسان غادي سخيسانين أفان تقون برغيدين بيش ديدا دكتوروتا الدنيا رتي بيتي أمت أورمو راتف سغلي توم برباچي سخيساو سياسة جيوبوليتكسي غاف أفريكا رتي برغيدين بيش ديدا برباچي سا يروسو جبوتي أمت خيني رافتو imagine بيش دي بيتوكو ورقا خطبسو بيتي جبوتي تيرغون إسان كلام دي بارستي يچويا لكاوني بروفيسور أبلو دكتور أبلو هارودو سبو أوروبو دلها نما برتك أبدينو خابي كلو مكاغود دارا يچوي خلاف برغيدين بيش ديدا فالمي جلق أبدان كلا مالو أدو تففتني غاري أمت أورموتي في اللي بواني بوسان أكما بيتي الرأس مران أما إساياس أفور كيدا زارامي ديالاتي نانيكو سنجاني يا أورمو ما حفظي أورمو جمدي يقنوني لا دخل لكم لخاف تفلكم لحب تخلكم يا أبو أنا كان نجني ديرو أبو كان نهبتنا مارا ويواتو جلقبه تشوية أما غا إنو يلما غبراب بموماتن غبراب whatever غبرا مسكالي غبهتي دبتي تشوية so خلون دي وني غرسيسا خجي وبيتي نمني seriously سنفرد تشوية سنغا سيسا اتفوفا موتوربوتيف سغالي تهانخا أفيراتين يا تشوية إرا ديبيدان فيدريشنا civil society Australia da أكرمت اللي أوروميا توداي أكرمت اللي هيوتا خينيا وري أباو وري بيتي وبودا جوار مامك أمري براتيس وريت عليها بريسيتاني خلرتي بلا ليفنا خيسان دبر سيتان لما خلرتي ولي قالو خيسانيف قالتو بايسان يجتو بربانا تافتي صافل من حاجة باتون دام سخينيا تشخيش تناغر عبراهن تنبرا مو يرو ما تنخيستي سيمنا اللي قدامو باتو في اللي تولوسان بيتي ديبي جراي تشوي جنرال تولوسان بيتني يتشوي يا غايس ادين بيتن تولوسا صادقاني بيتني يتشوي تولوسان غا امتا يغ ميديا هلا ربانه تولوسان خلا نوتي مهم نا يتشوي تولوسان كيني تو تكان ديفني امو رخي جتو جرانا فكاتا تولوسا تو نم مرتغو تو يتشوي honestly namni beete yero gari wani nama gadisi sukhesa nuti afan nubrat tafeti safon nurra cabe yechuhi warri oromo te khafan oromo dubbatu khuni software khenya hardware am bifanne male software nura garagalti warri ammo afan harkaba de khoni software isani beete numa jirti fi yechuhi hardware khana duraji jirami male صادقا جتون نما مرتغو توني جتو برباده في بكالو مدي رايا سايكولوجي ساني سايكولوجي اورومو دا تنتو قبلو جراتي تراياتي يچوي راسلي ديبي جري افان رابل ليس مله رايو ما سن رابل ليس نيچوي رايا منغدو ساني وجين هاسه طالياني تو مسجد جارف صدر ولولاني بكالو صندوق ولولانيتي ورا ياخذ دكرا حس طاليان اكاسيتي غا ورغو ما تاني يچخ يم طاليان كل دوبا افراسو سبو دافي
I don't know, naannoo carcari taatu dhummuuga taatu somewhere naannoo raayyaatti masjida ijaaraniif. Masjida ijaaraniifiti dubaga akkasitti dhugwaanni fixe. Tega manguddoon teessee mari'atte masjida warra gumaa seennee salaatu ijaare jechuudha. Masjida warra gumaadhaa seennee salaatu ijaaranii murtii godhatanii masjidi san ilaa amma namni itti salaatu hin jiru naan jaaran. So raayyaa jechuun nama yoo waa murteeffate murtii fi jala deema. Ilmaatu gootummaan har'a nuti Tigraay keessatti argaa jirru tun. Wayyaanee jechuun kun bare diduu bara didaa jechuun diduu. Didu jechuun afaan Tigreedhaatiin diduu jechuun. Dhiironni hubattamoo kam.